Ee guddate Rabbi keenya subhaana. Tanumaaf nuffite arra balaa tana dhukkuba maqaansaa ja'aniin koronaa. Hiixatee goobarraan nama laala boona. Awurooppaan jajjabduun jettu ana ana takkalleen sodaasaa gatiin baatu mana. Xiqqaa guddaan sodaa samana fincaana. Dirqumaan qaqqabee itti kaa'ee kaateena dhorkee hujii warra argatan biddeena. Yaa Rabbi humna hin qabnu nuti faan miskiina daciifni keedheeyse irra godha kamseena. Yaa Rabbi keenya nu sitti amaana. Nuun hin tuqin tana waan ergite junda akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Arra dubbiin jabdu gubbaa gajjammare mujrima gurguddaa harabbi kafare man ashaddu minnaa quwwa warra jechaa ture jabaan ana jehee addunyaa fokkore jabeenyi see homaa takka maal waa taree warra lakkuu torba ganna kumitire afaata qoonqoodha dhihanfatu saree dirqama lubbuuti mana wal uggure gadda afaan sii miskii nami qadarare Rabbi jalaa cire yaada isii hunda akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal addaa akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Rabbiin aboo ja'a namni hoggaa quufee sodaa rabbii dhabee badiisaatti fufee eeysa seenarrame jundiin rabbii dhufee addunyaa wal gahee takkuma gulufee kun halangaa rabbi baafedheen garafee warra kuufe meeqa antama qabee rifee mataa gad deebisee cumarraa urgufee jabaan rabbi ta'uu shakkii maaltu hafee naa jaba haja'u hundinuu ni kufee si caccabsa lafee si kaasee ramadaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa ati jabaatte guddatte yaa Allah duraanuu si beekaa itti dhiise illaa araddaatee kuufee batrahne wadalaa osumatti kaayuu dandeessu cancala zaalimni dallamee hanga bulu bula rahmata godheefi itti dhiisee kolkola malee illaa rabbiin hongo irrumaa kafala ni tawbannallee waan jettu qalbiin bal'aa hor rabbi tamanii itti tawbadhu jalla maaliif deemta faallaa taa'if moosi wadaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalanqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Kun ibidda badii isin qabsiiftanii waan ifirra silaa ta'ubachuu qabdanii dadhabnaan rabbi kadhadhaa jettanii silaa haa ta'ubachuu qaburra isinii. Rabbi dallansiiftan badii dalaydanii maal godha kabira rabbi kadhatanii dhukkuba harreetii fardan guggubanii rabbi ni kadhatan yoo badii dhiiftanii tabira gubbaarraan ida'uu baattanii isin badii teessa yottuma fuuftanii waanuma kan jaaree dhufee diiguu qaanii. Taati malee huma hin jiru faayidaani tana dubbiini nama hiutti yaada akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa haqa walitti himuun rabbiin ni jaalata. Tanattuma himna taatuuf ni fudhata kasilaa ta'ubachuu qabu mootummoota dhiifama isaanii itu rabbi gaafata. Isaanii hojjetee badiif bokkota toobaa fi du'aa'iin har'a isaan laallata. Ifii diddee kadha jettaniin ummata. Amaanaa ummata isaantu baadhata tana boru rabbiin irra isaan gaafata. Gaafii isaan eeggata itti dhufan booda akka feetu qabda nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa. Akka feetu qabda itti gadhiifte jundaa ka durii wal addaa. Waatu nama dhorka akka silaa jennu har'a gaafni silaa dhugaa walitti himnu alala deebifne boodaaf haa kaayyannu qoree lafa jira kophee miilaan qabnu dhufuuf ta'a guyyaan kopheetti kaayyannu nasriin diinni dhufa wakkanatti hin hafnu hadiisa qur'aanaan gaafni murteeffannu tana abdii nuti laal rabbirraa qabnu namaa miti tana rabbi kanuu kennu guyyaa mana seennu dhufa kaanee baranda akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Waa lamaaf dhufe dhagayaa ummata. Warri qalbii qabu ittiin gorsa argata jallaan hin gorfamu ittumaan jallata. Gariidhaaf qixaata gariif rahamata. Rabbitti amanee isarratti hirkata haa bahu shukrii rabbii galata galfata. Yoo qabame rabbii isarratti hisaabbata. Karaa lachuutittu wahumatti hirkata aduu shahiideedha ittiin seena jannata. Qabee gurraa bita magaalaa nagada akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabda itti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Rabbiin fedhu malee takkallee nuun taatu naddabarti je'ee namnilleen sodaatu naman tuytu rabbiin naman tuqu baatu siif fedhu eeysallee dheytu jalaan baatu. Jundiin rabbiin ergee mujrimaan qixaatu nama rabbii nyaadhu je'ee malee nyaatu. Jennetti amanna hin qabnu rifaatu isa dirqifanna amri waa hundaatu balaan isa biraan humaa naman gootu kanatti amanuutu ja'ama tawxida. Akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabda nu garsiifte jundii kadurii wal addaa. Si kadhanna eeyaa rabbii naman ganne murtiin waa hundaa ta'e ta'utti amanne yaa rabbii isa biraan balaan naman tuyne balaan teenu tuqu gurraa sin maganfanne. Yaa rabbi yaa rabbi keenya si kadhanne waa takka kadhanne tuma sirraan dhabne. Yaa rabbi keenya si nama jalaan dinne daciifni keenuhi kasii malee hin qabne warra ifamtete asitti naajamne. Yaa rabbi jenne miiquba nu qabda akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalanqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabda itti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabda itti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Balaa buufte jalaa yaa rabbi nu baasi hunda gabroottan keetii dawaa obaasi yaa rabbi keenya muslimtoota kaasi ni dhageeysa waa qaqqabne hasaasi. Yaa caalimu sirri ni beeyta dawaasi maal sitti himna jenne akkanaa fi akkasi ni beeyta hundaahu keeysaa fi gubbaasi. Eewaan fidde balaa asin nurraa dhaamsi gabrootan kee lallaa afaan beeytanuusi hamtuu fi toltuusi hunda sumaaf fida akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Ayyaa diin islaamaa irra caalaa diini seera samii gubbaa gabbuuse rabbiini kanaan nutti erge Muhammad amiini irrattaa jiraatu nagayaa rahmanni har'a kun hin dhufu silaatti bulanii haraama waan rabbiin jee lakkisanii silaarra addunyaan tana mudatanii seera rabbiin guddaan buuse tuffatanii hattiin gabroonfatan hafii tumatanii namatti miidhanii waan isaanii faayidaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa waan kiyya sanii mee takka keessa buusaa tanaan humaan jaa rabbumaan na baasa rabbumaarra olii gadheera saasa bahaa seensaa kullee dhagayan dhukaasa rasaasa dhukaase mataarra na buusa je'eerra hundinuu rakaa'ee oriisa jabaan jabaa olii rabbi jechuun isaa yeeyyiin gaafa kufte bookeetti bobbaasa jidduu makluuqasa hafuura fudhachiisa borofa gadamsa waan cinqite hunda akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa qadurii wal addaa yaa rabbii dhiisise yaa rabbii dhiisise bariisisu aduu yeeyyii makluuqa keetiin roorrise hedduu usii turran sallate waan bineensa baddu waan harka lakkifne jiituu fi goggoydu sodaasii akkatti yaate sorrattuun qabdu odhabde makluuqni kee akkatti waan hedduu dheebootu laga bu'u guutee bishaan hin dhuydu har'atti fidigaa waan isirra jabdu ee lubbuu qabeeyyiin har'a haa gammaddu jenne laka alhamdu akka feetu qabda akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal addaa galaa bobbaa dhabde si dhorkite sochii bakka seentu dhabde si rakkifte dachii yaaddoo itti boohatta kana fintiitichi amma booda gana karfeete didichi yeeyyii rabbiin sirraa godhu jira toorchi hantuuta yaa jawwe yaaracha ililchi har'allee taatume shukrii rabbii galchi maal si godha rabbii duuba asii achi shukrii rabbii galchuun dirqama gabrichi shukrii galchi tolchi ee rabbii sujuuda akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii qadurii wal addaa dur saree fi harreen waraaboo komatti karraa alaan alaan arra kabiraati silaa afaan beeyte har'a ni dubbatti yoo gaafatan kono deebisa akkas jetti namni sanyii janu gabaabse nuti warra nuufi isaan maqaan nu tokkooti jette chaanuun jani nutis baadiyyatti chaafii chaa'ii de'i chaf godhi walitti maqaa sadii hacha argatte akkasitti tanaaf iyyuu jirti harreen arra soda akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa islaamummaa dhabuun waan nama gootu nu beeka si dhabuu waan nama goddaatu ni agarta addunyaa tana kara yaatu warra saree rabbii mana dhufee nyaatu yaa obboleessa koo dhageessa akka taatu kun waraana rabbii itti humna furgaatu kun rabbi tamanii akkana jaabaatu ni garta jajjaba warra si fakkaatu bakka seenu dhabe hundi kan waywaatu naa gorsa si taatu dhagay gurra qabda akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal addaa mootii mootowwanii sihi rabbii guddaa yaa beeka kalanqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte junda kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte junda kadurii wal addaa mootii mootowwanii sihi rabbii guddaa yaa beeka kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte junda Kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Eekunoo dhagahi eekunoo dhagahi yaa nama dhaga'u garta jundiin rabbii addunyaa wal gahu jaba ji'i abbaa fedherraan deebi'u harki kunoo jabaan rabbi qofa ta'u rabbi waa takkallee laa yucjizuhu akkas godha laafa namni jabaasehu naa jaba kaju'u arrahaa as ba'u hin jiru dhabame naa jaba kaja'u maal jaba boo namni raammoo lafaan dha'u ar'ar hubee hin qa'u ta durii wal adda akka feetu qabda nu garsiifte junda ka durii wal adda yoo sii galee kunoo harki rabbiin kana yaa jarana dubbii ta durin seehina akka dur hanjama godhaa turtan sana as deebi'aa koota rabbitti harka kenna dallan suusaan roobee tanatti amana allahumma hawa alaynaa walaa alayna yoo diddan eekunoo akkas jennee kadhanna kuni lola keeti nuti akkasi beeyna yaa rabbi nuun tuqu irraa sin maganfanna nuti itti amanna akka tahee junda akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal addaa yaadadha gaafa kaan waan rabbitti manneen islaamummaa tanaan bakka seenu dhabne gaafa san iyyanna rabbi tol kennanne qalamaanii miti mimmaaniin katabne banaa jirti dooseen gaafas nuti banne wahi tokko lama rabbitti manne mujrima guutuma guutuusa akkasasne quwwaan ilmi nama tokko humnatti hin qabne een fuudha taa'ee waan dhaabbannee fannifne hin dhiira waatu ol kenne yoom laattee dhaqqabda akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal adda Kon rabbi tamanii yaaboo na jabaata islaamummaa malee agarree furmaata gartee namni rabbi gabreen xiqqaata amrii isaa dinnaan sareen nama nyaata rabbi tamanee nagayaan jiraata waan balaa duniyaa hundarra aafaata hunda sii namarra najaa bahee taata karaan ittiin najaa bahan kanaa koota ateen taate sitti jirra boomaa boonta tola diddu boorta si afata booda akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal addaa diindii hunda caalu diindiin hunda caalu qabna islaamummaa diin nama adda baasu halaalaaf haraama namni isa qabate qabahu salaama isatti maganta harkatan qiyaama hamtuu toltuu isaatu adda baasee hima akon rabbitti amanii lakkiin tahin jaama isa malee khayrii harkadhaan manaama garillee wallaalu garii beekaatuma lubbuusa halaaku dhaibidda deema karaa malee deemaa jirta yaalma namaa karraan jire jette yoo qabaatte falma maal qabda fidime ragaan qabatama ragaan kee maaluma fidime maal qabda akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal addaa ija banadhuute dubbii gallaalime laal warra jajjabaa malli harkaa dhume warra jechaa turtan biyyoottan qaroome arrahumaa muruu didee qarri doome jajjabaa ja'ame warri odeeyfame rabbi malee jabaan hin jedhu dhabame maal godhuu dandaya ifiifuu qabame seera rabbiin guddaan buuseetu didame tanaaf juntiin rabbi walirraa ergame ee mallima alime jiraatu barbaada akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal addaa mootii mootowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal addaa Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Furmaanni waa hundaa islaamummaa qofa jabeenya haaliqaa malee kaanni hafan qalbiin qabu namni galinii farrafan tanan arku laalee warri qalbiin cufa rabbitti argaa kennaa kootaati daddafa wanni rabbiin qabu wayi tana qofa. Guyyaa namoo nafsi nafsi ja'u dhufa dhiisi ifaa ifee sin garsiifne lafa fudhaa qatiin islaam kanaan namaa ifa diindii nirra laafa sabli ibaada akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa qaceellolma nama wanni qabu diinii diin irruun qabne guutame waa hundaani hunda qabanni waan itti haajamanii isaan qaba furmaa darra barbaadanii eesilaa duraanuu rabbitti amananii ajaja waan rabbiin je'etti bulanii furmaata tanaati arra rakkatanii seera rabbiin guddaan buuse kafartanii eeysaa fittan qalbii haqaan agartanii waan duraa waan diddanii arra maal fayyada akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii tadurii wal addaa faaruun keeti rabbi nu kenne diin kana isaan nu barsiise waan dabreef waan gana osoon dhufne balaan akkamitti eegganna qophii goonuu diinii keenyarraa baranna waan inni nuun ja'u fuunetti hojjanna najaasa waa hunda warraa qulqulleeffanna guyyatti salaataaf marraa shan dhiqanna nurraa laalaan malee eenyurraa laallanna nuti ergaa rabbii itti fakkii godhanna nagayaa raamannitti haroobu jenna doktora waa hunda ergaa rabbii qabna nuttaajama malee maal namattaajamna islaamummaa tana harkanne qooda guddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii tadurii wal addaa. Yaa bootiin islaamaa rabbi farsee faarsi seeran jijjiiramne durii fi ammaasi hidhibdee waa hundaatu isaan qaba dawaasi rabbi je'ee jiran shifaa ullinnaasi sibiran dabarree dhukkuba wallaansi silaa beekaan hime ni gartami aasi naa himuu wallaalee si godhe qisaasi. Yaa beekaa koonnarra himi adda baasi culamaa islaamaa si godhadhe waasi narra himi ibsi ogummaatti qabda akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii tadurii wal addaa dhagayaa jirtanii miti waan himamu osoo dhagayuu useetuma deemu kunoo dhagee beekuu qaba namu boru fuula rabbii itti akka gaafatamu asirraa godaanuuf ta'a jabaan kamu unamu waan hojjateen rabbi isaa qunnamu guyyaan fagoo dhihoo ta'uun hin beekamu dhufa guyyaan namu hojii fi kennamu guyyoomaan guyyarra irra taa'as deemu dhaquu ni dhoolamu akhiraa ganda akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa waan dalagee namu galata galfama jechaa fi gochinis namaaf barreeffama barreessaa barreessu jira hojii nama barreeffamee gala galgala ganama dhaqee galmee oliitirra barreeffama borujjii fuudhameetti namayyuu kennama gaafa sayyaa dhiiroo milkaawaan eenyuma waan atin hojjatin sirran kaayaanuma haani amantaatu ka godhe anuma. Ta'uu arrumaa hin jedhurra booda akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii tadurii wal addaa. Mootii mootowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalanqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Yaa gurra qabu hongo numa dhageeysaami yaa rabbi kabree dachii guute zulmii rizquma isaa quufte kana dhiichiftaami addaan hin laallattu hungu halaaliif haraami. Mee gaafni rabbii keetitti amantu yoomi boruu gaafa akkanaan hungo na jaabahaniimi. Illaa man ata allaha biqalbin saliimi gandarraa godaanuu hin qabne zalaalamii jiruu dheertuu hin qabne du'uu fi dulloomi. Hin du'u jette moo wayii qabdaabamii yorran ta'ubatiin gaafa saggeetaa tuqqamii hafuun teessu cirra hayi maaltu siidhami maal jettame himi abdii maalii qabda akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Gaafas islaamummaa najaa nama baasa yoo rabbitti amantee gooterra qaaliisa yoo dhiifte waan rabbiin namaan ja'u dhiisa itti bulte guutuu quraanaaf hadiisa yaa namarra rabbitti amane milkiisa duniyaa akhiraa isa kanansiisa galata isa akhiraa jannata qubsiisa jannata seenanii baafamnechi keeysa rabbi kana je'e quraanaan odeysa yaa nama qalbii waa fudhattu dhageeysa dalagaan hin jirtu jannata san keeysa dubra jannataati wajji ustee teeysa kaadima dhiyeeysa waan barbaaddan hunda akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Maalii waasii hima kananii jannata achi keeysan namu waan barbaade hirkata gosa adda adda waata fedhe ashiita dubra jannataati wajji taa'ee nyaata niin dalaga jettee wayi biraa kaata isiinis yaaddu laaqanaa hiraata teessee isii wajjin akka feete taata hariira jannata uffatti uffata afaroorri gurrasi kakayyattu meeta akka ta'a sirraa tana fawaaseeta haa ta'asii tanaahu dila kana feeta silaasan agartee famaraattee ceeta kadalagee hirkata asirratti ibaada akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Nu markatta rabbi rasuula fawwaattu namaaf kenna rabbiin hanga ati feetu akka asii kanattu waliif hin haftu narra fuudhe jette loltee sin abaartu hundi wal fakkaatti taan taan irra hin caaltu hin qabdu gabaabdu tanaatu irra dheertu dalaalam jiraatti hin duutuun dulloomtu eessaa dhufte jetti nyaara sittiin guurtu hin qabdu ilmaan fitti namarra facaaftu guy tokko itti naartu ittuma gammadda akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Dhagayyaa lubbuu amante rabbitti addaan filla rabbiin dhiiraa fi dubartii dubartoonni dhiiroo maal yaada qalbitti dhiira qofaaf godhe jechuun siin himalti dhuguma dubbiin nama jechisiifti garuu mogga isaan yaadan sadii miti akkuma siisanii isiinis achitti abbaa mana siiti achi wal agarti isiinis waan lubbuu barbaaddan ergatti. Umriin isii takkitti hundi isiituu daadda. Akka feetu qabdaa waan nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Ijji waa agartee gurri waa waraabaa. Ati faan keessaa fuudha gayyaa shabaabaa. Fedhii lubbuu bakka arge nama dhaabaa. Jalaa didi fedhiin oosin naqin cadaaba. Sheeytaanni waan lubbuun feetuun si sossoban. Akoo rabbi tamanii dhiisi waan kijiban. Dubra akkasii rabbiin achi gadii qaba. Kooti islaamummaarra baradhu adaba bakka iyyuu dhaabbatte funaanin dhukkuba. Atilleen dubartii uffadhu hijaaba bareeda keeysanii hijaabaa ni qaba. Kabajaa dubartii uffatuudha qaba. Didduu si haddaba galtitee ibidda. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii kadurii wal addaa. Mootii mootowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Dandaateetii fi obboleessa qajeeli. Maallaqaan hin jiru jannanni senqaali. Amantee dirgatta nafsi yaasa kaali. Karabbitti amane inni san halaali. Gaafa rakkoo irraanfatan firaa aali. Guyyaan jenne haadha abibbaan koonna laali. Dhuftee maan halaalu dhabdan jansi gaali. Taa'in gowwoomini deebi'ii iblaali. Yaabboleessa lubbuu teetit tola ooli. Waheensi gaafadhaa yaabboleessa gaali. Mee khayriin dalayte achi qabdu maali? Waan qayra sirhaatiin baatu qabdaan ooli. Ayhee wallaallee khasaaraa si mudaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Yaa Rabbi qajeelchi hunda ni dandeeysa. Akkuma warra makkaasan akka kaleeysa hajiifte garii isaanii qalbii jajjabeeysa. Islaamummaaf isaan taasifte miseensa. Harkuma kee jirti kanallee qalbiinsa. Ha imaanaan jiisisi tu goggogaa jiisa. Nu garsiisi ol qabii diin kana nasriisa. Abbaa feete qabde cancalatti keeysa qalbiin gabroottanii hundi erga kee keeysa. Ni qabda wallaansa nu fayyisi madaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii ta durii wal addaa. Bobboo colaatumaan hanga asii dhufne. Tana malee kunoorra waa humaan finne isiinuu waan kokkee nama gadiin kunne. Tiyyaa miti tunu waan rabbi naa kenne. Niin beeka silaahoo arratti hin gammanne hin dhaggeeffattanii dasisin hin jenne. Ni beeytan duraanuu faayidaa akkaan hin qabne. Dhiira jira warra nama raasuu onne. Tasaanii san dhaggee fanna gurra banne. Ee wal hidhaa hammanne nagaa xiqqaa guddaan. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii ta durii wal addaa. Mootii mootowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa.